Me dursa maqaa keessan irraa ka'u. Faajjii Caalaa paartii badhaadhinaa. Eshi Dr. Tashoomaa Addunyaa Komishiinarii Komishinii Karoora fi Misooma Dinagdee Oromiyaa. Hayyiga akkuma waliigalaatti addunyaan yeroo ammaa Covid kanaan jeeqamaa jirti. Dinagdeen adda addaa immoo bakka adda addaatti dinagdeen gara duubaattis deebi'aa jira kan jedhamu jira. Akka waliigalaatti sadarkaa addunyaatti biyyoon adda addaa dinagdeen isaanii persentii 9 baay'ee hir'isa kan jedhamu jira. Biyya keenya keessatti immoo akka qabatama biyya keenyaatti persentii 6 kan jedhamu jira. Akka addunyaatti immoo persentii 6 miti persentii 3dhaan guddinni jira kan jedhamu jira. Naannee guddinni jiraachuusaa nuuf abdiidha. Guddinni kun garuu akkamitti dhufuu danda'e maalirraa ka'e biyyoota kaanirraa maaltu adda nu godheeti persentii 6 persentii 3 kana galmeessuudhaaf qarqara kan geenyeef kan maalirraa kan ka'edha sinirraa jalqabu. Galatoomii akkuma jetteetti Covidiin addunyaa irratti miidhaa dinagdee, miidhaa hawaasummaa, miidhaa siyaasaa guddaa fideera jechuudha. Seenaa addunyaa keessatti waggaa 100 booda rakkoon kun rakkoo guddaa addunyaaf akka ta'e namoonni baay'ee kan dubbatan. Waa'ee kanaaf odeeffannoo adda addaa yoo ilaalle addunyaa keessatti namoonni miliyoona 7 caalan dhibee kanaan miidhamaniiru. Addunyaa keessatti walitti dhufeenya dinagdee hawaasummaan iddoo baay'eetti rakkoo keessa seeneera jechuudha. Kanaafuu dinagdeen addunyaa guddina isaa akkuma barameen akkuma yaadameen ta'uu hin dandeenye namoonni baay'ee akka jedhanitti dinagdeen addunyaa persentii 9dhaan gadi bu'uu danda'a kan jiru yaada addaa kaasu. Dinagdeen addunyaa persentii 9 gadi bu'aa yoo jennu kan biyyoota hundaaf miti. Miidhaan Covidiin biyyarraa biyya adda ta'a jechuudha. Kanaafuu kan biyya keenya yoo ilaalle kan Afrikaa yoo ilaalle kan Afrikaa yoo ilaalle akka Afrikaatti dinagdeen Afrikaa karaa persentii 4tti gadi bu'uu danda'a kan jiru yaadni jira. Biyya biyyaan yoo ilaalle immoo kan biyya keenya persentii 6 guddachuu danda'a kan jiru. Duraan persentii 9 guddanna jennee karoora qabanne turre bara kanatti yaa ta'u malee Covidiidhaan persentii 3 gadi bu'uu dandeenya. Persentiin keenya yaa ta'u malee persentii 6 guddachuu dandeenya. Kan biyyoota adda addaa akka fakkeenyaatti odoo sittime kan Afrikaa kibbaa yoo ilaalle persentii 5.8 gadi bu'uu danda'u. Kan Keeniyaa yoo ilaalle Keeniyaan dinagdeen ishii persentii 1 qofa guddachuu danda'a. Kan Naayijeeriyaa yoo ilaalle Naayijeeriyaan dinagdeen ishii persentii 3.4 gadi bu'uu danda'a. Kan Gaanaa yoo ilaalte biyyoonni amma maqaa isaanii kan sitti adda baase baay'ee biyyoota cimaa dinagdee gaarii kan qabatanii kan Gaanaa yoo ilaalle persentii 1.5 guddachuu danda'a jechuudha. Kana yoo ilaallu kan biyya keenya wajjin yoo wal madaallu kan keenya sadarkaa gaheerra jira jechuudha. Kuni maaliif ta'ee jennee yoo yaadne mootummaan keenya dinagdee irratti kallattii adda addaan kallattii hundaan riifoormii gaarii lafarratti buuseera. Kana qofa miti riifoormii wajjin tarkaanfii adda addaa fudhateera jechuudha. Namoonni biyyoonni baay'ee maal go'anii dhibeen kun yoo jalqabamu qorannoo odoon gooyin kallattii adda addaa odoon gooyin tarkaanfii hin taane fudhatanii. Fakkeenyaaf dinagdee cufuu, dinagdeen akka dhaabbatu go'uu, geejjiba adda addaa akka dhaabbatu go'uu qorannoo odoon gooyin odoon laaliin jechuudha. Kan biyya keenya mootummaan maal go'ee qorannoon go'ee adda baasee tarkaanfii fudhadhullee kallattii hundaatiin fakkeenyaaf monetary policy kan jedhamu jira. Akkamitti faayinaanshalii dinagdee deeggaruu ni danda'a kan jiru. Kan biraa immoo fiiskaal policy kan jedhamu jira. Akkamitti namoonni rakkoo kana keessa kan jiran akkamitti haala taaksiidhaan haala galiidhaan akkamitti deeggaruu ni danda'a kan jiru wannoo go'eera. Isa qofaa miti mootummaan dhibee kanarratti ijjannoo maal qabatee deemee karaa carraatti jijjiirru dhibee kan amma yeroo baay'ee rakkoon yoo dhufu rakkoo qofaaf miti yaadduu kan sirraa eegamu rakkoo kana keessatti akkamitti carraa uumuu dandeessa kan jiru uumuun gaarii waan ta'eef mootummaan maal kaayyoo qabatee deemee carraa uumuuf deemee jechuudha. Carraa uumuuf fakkeenyaaf kan Itoophiyaa Airlines yoo ilaalte amma Itoophiyaa Airlines akka addunyaatti
ኤር ትራንስፖርት xiyyaaraan geejibaan rakkoo guddaa keessa seeneera jechuudha. Guddina isaanii persentii 90 caala dinagdeen rukutameera jechuudha. Kan keenya yoo ilaalte carraa gaarii uume jechuudha. Amma fakkeenyaaf yoo ilaalte Itoophiyaa Airlinesin filatama ta'eera jechuudha. Geejiba adda addaa Eeshiyaarra karaa Laatiin Ameerikaa irratti geejiba filannoo qofa kan filatame jechuudha. Kanaafuu mootummaan rakkoo kana karaa carraatti jijjiiruusaa dinagdeen akka gadi hin buune gooyeera. Kana qofa miti deeggarsa adda addaa gooyeera. Fakkeenyaaf kan baankota yoo ilaalte baankotaaf deeggarsa adda addaa gooyeera. Kan baankotaaf qofa miti qonna irratti amma fakkeenyaaf qonnaan rakkoo adda addaa uumamuu danda'a. Yaa ta'u malee mootummaan qonna keenya akka hammayyaa'u qonna keessatti wanta isaaf barbaachisu goorratti hojii baay'ee hojjeteera jechuudha. Kanaafuu dinagdeen keenya kan biyyoota biraa wajjin yoo ilaalame dinagdeen keenya dhibeen kun odoo jiraatu guddachuu danda'a jechuudha. Kan biyyoota baay'ee gadi bu'ee kan keenya guddachuu danda'a. Kuni ta'uu kan danda'e mootummaan yeroo duraan yoo ilaalte mootummaan dafee tarkaanfii fudhatu. Yoo fudhatullee namoota isaan laaluu wajjin walitti taa'ee miti kan fudhatu. Amma mootummaan haaraa kan qabnu maalinni fakkeenyaaf kan dinagdee gooroo yoo ilaalte kooree dinagdee gooroo qabna jechuudha. So muummichi ministeerii keenya isaan wajjin mari'atee akka addunyaatti wanti jiru maalinni kamtu gaariidha kan jiru isaan wajjin mari'atee murteen in murtaa'a jechuudha. Kanaafuu murteen baay'een kan mootummaa bu'aa qabeessummaa waan ta'eef dinagdeen keenya akka guddatee itti fufuu gooyeera jechuudha. Koovidiin kun walitti dhufeenya biyyootaas baay'ee laamsheesseera kan jedhamu jira. Karaa tokkoon immoo biyyoonni immoo karaa kanaan sababa koovidiitiin immoo michummaan isaanii irra caalaatti kan dabalame jira. Yookiin immoo michummaan isaanii irra caalaatti immoo kan fooyyee jira kan jedhamu jira. Itoophiyaanis kana keessaati immoo keessumattuu Chaayinaa wajjin biyyoota Afrikaa wajjin yeroo rakkoo kana maddii dhaabachuudhaan michummaa ishee agarsiisteetti yookiin immoo Itoophiyaan akka Itoophummaa isheetti hangafummaa ishee agarsiisteetti kan jedhamu jira. Walitti dhufeenya biyyoota gidduutti yeroo laallu kan Itoophiyaadhaaf koovidii kana keessatti Itoophiyaan maqaa akkamiiti seenaa irratti galmeessitee kan darbaa jirtu keessumattuu amma deeggarsa adda addaa godhamu wajjin wal qabate yeroo laallu. Gaaffileen yarra kaan bakka lama gurguddootti qoodamanii ilaalamuu ni danda'u. Inni tokko gaaffii murnaati kan achi keessaa calaqqisee bakka buutotaatiin gaaffii murnaa jechuun kan garee wayii kan murna wayii fedhii murna wayii agarsiisu fi qabsoo akka qabsootti illee itti fayyadamuuf kan gaafataman jiru. Gama kaaniin immoo gaaffii dantaa biyyaa irratti hundaa'e hedduun kaaniiru. Dantaa biyyaa akka waliigalaatti dantaa biyyaa jechuun dantaa sabaa fi sablammoota biyya kanaa hundaati jechuudha. Dantaa isaanii giddu galeessa kan godhateen gaaffileen piroojektota gurguddoo irratti xiyyeeffatanii akkasumas immoo olaantummaa seeraa wajjin illee dirree siyaasaa wajjin illee wal qabatanii biyya kana keessatti waggoottan lamaan darbanii jijjiirama godhamaatu irratti xiyyeeffatanii kan jiru. Gaaffilee kana bakka lamatti qooduu dandeenya jechuudha. Gaaffii murnaa fi gaaffii dhimma yookiin immoo dantaa biyyaa irratti xiyyeeffate. Dantaa garee tokko qofa osoo hin taane dantaa biyyaa akka waliigalaatti taa'e jennee ilaaluu dandeenya. Haa ta'uuti deebiinis akkasuma quubsaa akkuma haala isaatti deebiin quubsaan kennameera kabajamoo muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin deebiin akkasumatti akkuma haala isaatti warra gaaffii murnaa gaafataniifis warra gaaffii dantaa biyyaa irratti xiyyeeffate gaafataniifis deebiin gahaan kennameera jedheen amana. Osoo kana biraan darbin gaaffii murnaa akkamitti jechuu dandeenya? Gaaffii murnaa paarlaamaa kana keessatti uummata bakka bu'anii taa'an miti namoonni kun. Suni ibin achumarraa iyyuu tarii kabajamoo muummichi ministeeraa yoo akka jechuun malu laata jedheetiin eegaa ture. Maaliif waan irratti fe'amee ergamatti kennamee akka tooftaa qabsootti itti fayyadamuuf itti himamee
dubbachuun tarii mana maree bakka buutotaa kana keessa ni mul'ata jedhee isin amma ilaallee mul'ateera. Garuu yoo cuunfitu gaaffii murnaa fidatanii dhufanii jechuudha jarri kun. Egaa siyaasa ammaan tana biyya kana keessatti gaggeeffamu yeroo tokko tokko fedhii biyyaatii olitti dantaa biyyaatii olitti dantaa murnaa yookiin garee wayii yookiin sirna wayii gaggeessuun ni jira. San dhaadheessuun ni jira waan mul'atu achi keessaallee paarlaamaa keessatti illee calaqqiseera jechuudha. Calaqqisuun isaa waan gaariidha. Maaliif uummanni biyya kanaa sana isaanii barata. Eenyu rakkoo akka qabu eenyu bira dabii akka jiru eenyu bira danqaan akka jirullee sirriitti hubataa deemaa jechuudha. Kanaaf yoo ilaallu akkasitti waan kun ka'uullee hin malle ka'eera garuu gaaffii murnaati jechuudha. Waan gaaffii murnaati jenneef boodatti dhufuu dandeenya. Adeemsa gaaffii biraa yookiin immoo yaada tokko tokko dursee waan kaasuu qabuuf malee boodarrallee itti dhufuu dandeenya gaaffii murnaati waan jedhameef jechuudha. Kanaaf gaaffiin haalli siyaasaa biyya kana walumaa galatti sochiin gama dinagdeetiin ta'aa jirullee gama hawaasummaatiin illee gama hundaanuu gama siyaasaatiin gama hundaan olaantummaa seeraatiin illee akkamitti uummanni biyya kanaa hubachuu akka qabu kabajamoo muummichi ministeeraa haala gaarii ta'ee fi haala uummata hundaaf galuu danda'u nama hundaaf galuu danda'u ifa ta'een deebii kennaniiru waan ta'eef sun waan baay'ee gaarii dhugumatti yeroo kana dhagahamuu qabu uummata biyya kanaaf illee ergaa gaariidha jedhee yaada. Gara gaaffii dippiloomaasiitti gaaffiin dippiloomaasiin egaa hoggansa jijjiiramaa kana dippiloomaasii irraa adda baasee ilaaltu. Qorannoon yoo gaggeeffame dippiloomaasii irratti amantaan hoggansa jijjiiramaa qabu cimaadha jechuudha. Jalqabumarraa ka'umsumarraa gara hoggansaatti dhufuudhumarraa eegalee ejjennoo cimaa qabu dippiloomaasii irratti. Maaliif tooftaareen biyyoota adda addaa wajjin jiraatan yookiin biyyoota adda addaa wajjin hariiroo uumanii jiraatan baay'een jiraachuu danda'a. Obbolummaan jiraachuu danda'a, michummaan jiraachuu danda'a. Sanii olitti immoo diinummaanis jiraachuu danda'a. Haalli hariiroon biyyoota gidduutti jiru haala adda addaatiin ibsamuu danda'a. Garuu har'aan tana dippiloomaasii ka ga'u hin jiru. Dippiloomaasii ka ga'u hin jiru yeroo jennu maayinni agarsiistuunsaa amma fakkeenyaaf jaarmiyaaleen tokko tokko yookiin immoo qaamoleen siyaasaa tokko tokko Itoophiyaan dippiloomaasii irratti feel gooteetti jedhama. Kan duriirraa maayinni jijjiiraman isaa tokko lama jennee wanti kaasnu jira. Ni jira ta'e ni jira. Egaa waan hoggansa jijjiiramaa kun gama dippiloomaasiitiin galmeesse waggoota lamaan darban keessatti hedduu isaa kaasuu dandeenya. Hedduu isaa kaasuun ammaan tana tarii gabaasa gaaffii arraaratti xiyyeeffannee irra gaariidha yoo ta'e malee ishuma xunnee biraa dabalu waan baay'ee kaasuu dandeenya. Gama kanaani sababuma weerara dhibee koronaa kanaan wal qabatee illee Itoophiyaan dippiloomaatikalii eessa akka jirtu poozishiniin Itoophiyaan maal akka ta'e ifatti mul'ate. Fakkeenyaaf dippiloomaasii miidhuma gabaabaa wayiitiin ilaalanii yookiin immoo hariiroo biyyi tokko biyya biraa wajjin qabdu. Hariiroo Itoophiyaan biyya biraa wajjin qabdu. Miidhuma gabaabaa irratti hundaanii ilaalanii Itoophiyaan akkas gochuu qabdi, Itoophiyaan akkas gochuu hin qabdu jedhanii burjaajii guddaa uumaa turani. Haa ta'u malee dippiloomaasiin sanii oli obsa gaafata, bilchina gaafata, gamnummaa gaafata. Gamna yoo taate fayyadamta, obsa yoo qabaatte fayyadamta. Obsa hin qabaanne gamna yoo hin taane yoo fayyadamtallee tasa fayyadamta jechuudha. Akka carraa jedhamti miiruma carraan tasasitti dhufa malee ati sirriitti kaalkuleet gootee bira hin geessu jechuudha. Itoophiyaan gama weerara dhibee kanaan wal qabatee hojiin dippiloomaasii biyyoota Chaayinaa wajjin biyya Chaayinaa wajjin keessaayyuu biyyoota hedduu wajjin hariiroo dippiloomaasii bilbilaan waan baay'ee kaasuu dandeenya. Chaayinaa wajjin garuu yeroo sanatti dhibeen kun Chaayinaatti argame Chaayinaatti mul'ate balaliin xiyyaaraallee hariiroon daldalaallee waan akkas akkasii kun fi barattoonni Itoophiyaa achi jiranillee haa deebi'anii hanga jechuutti deemamee ture jechuudha. Garuu akkamitti amansiifame wanni kun dippiloomaasii jechuun tirastii warra kaanitti horuu jechuudha. Tirast yookiin immoo akka biyyi kaan si amanu gochuu jechuudha. Itoophiyaan yeroo wanta akkasii horuun akkasii biyya kana keessatti uumamu gareewwan adda addaatiin uumamu namoonni dhuunfas
Ilizoona diras kaasanii mootummaa Chaayinaa wajjin wanni hojjetan waan kanu akkamii jedhanii mari'achuudha. Mari'achuu sana maaltu dhufe nuuni isin wajjin jirra. Yeroo kaan isintu nu deeggara, isintu nu wajjin jira. Amma yeroo rakkoon uumame kana waan rakkoon uumameef nuyi isin hin baqannu. Waan taane isin waliin taana jedhame jechuudha. Itoophiyaan akkas gaafa jettuun isaan sun immoo kanaa ol Itoophiyaaf quuqama qaban agarsiisanii lammiiwwan Itoophiyaa achi keessa jiran barattoonni achi keessa jiran illee osoo miidhamin kunuunsi addaa kennameefii jechuudha. Dippiloomaasiin kana jala hin jiru. Kabajamanii jechuudha. Akka namaa qofa otoo hin taane akka Itoophiyaatti kabajan. Imaajin biyyoonni kaan jarjaranii achi fuudhanii barattoota isaanii baasanii baraliillee dhaabanii ammaan tana xiqqoo mooraalii ulfaata gaa waan yeroo rakkinaa biyya sana baqattee ammaan tana waan addaatiif Chaayinaan immoo barbaachistuudha. Beekamaadha kun. Laaluudha. Lokeet gochuudha. Chaayinaan maal fayyaduu dandeessi addunyaa Afrikaa Itoophiyaa maal fayyaduu dandeessi akkamitti isii wajjin jiraannaa kan jedhamu hooggansa kaalkuleet godhe jechuudha poolitikaali. Dippiloomaatikaali waan gaarii waan guddaatu hojjetame jechuudha gama kanaan. Sana booda deeggarsaanis haa ta'u bittaan illee warri kaan hin arganne dursi Itoophiyaaf kenname jechuudha. Deeggarsa qofaa miti. Bittaadhaan illee wantoonni hin argamne hedduutu sababa weerara dhibee kanaatiin wal qabatee dhufaa ture jechuudha. Bittaanumaan waan hin argamne hedduu ture. Sanillee piraayoriitiin Itoophiyaaf Afrikaaf kenname. Akkamitti Afrikaaf kenname maqaa Itoophiyaatiin. Kanaafuu Afrikaa Itoophiyaan amma asitti kaapitaala guddaa horattee jechuudha. Chaayinaa wajjin hariiroo dippiloomaasii cimsuu, obbolummaa cimsuu qofa osoo hin taane Afrikaa irratti illee gahee Itoophummaa seenan illee jira miti seenaa keessatti illee Itoophiyaan Afrikaa irratti qooda guddaa qabdi seenaa keessatti illee. Sanillee inhaansi goote irra caalaa cimsitee agarsiistee jechuudha. Amantaa Itoophiyaa irraa horatan biyyoonni Afrikaa hedduun warroonni kaan illee amantaa Itoophiyaa irraa horatan. Biyya Afrikaa deeggaruuf addunyaa deeggaruuf illee warra kaan wajjin rakkoon uumame deeggaruuf illee bulweelii qaba. Taateetti mul'atte jechuudha. Kun lafumaa ka'eeti biyyoota manni jaalatee nuu kenne akka itti ilaalama biyyi jaalatee nuu kenne tattaaffii hooggansi kun yookiin immoo mootummaan gama dippiloomaasiitiin godhe irratti hundaa'ee waan dhufe sababa sana waan dhufedha waan ta'eef akka ijoottan sii kaase malee kana akka Chaayinaa wajjin jiruu fi kan Chaayinaa Afrikaa wajjin jiru Itoophiyaan gahee qooda olaanaa qabdi jechuu barbaadin malee biyyootuma adda addaa wajjin Ameerikaan wajjin bilbilaan haasa'u jechuun personal dippiloomaasii muummichi ministeeraa kabajamoo muummichi ministeeraa keenya taasisaniin Ameerikaan illee Itoophiyaa wajjin deeggarsa gochuudhaaf Itoophiyaadhaaf deeggarsa gochuudhaaf kutannoo qabdu agarsiisa jechuudha biyyoota adda addaa. Dinagdee wajjin wal qabatee muummichi ministeeraas yeroo sila ibsan paarlaamaa irratti yeroo ibsanii keessumattuu gatiin bunaa addunyaa irratti buna kan dura ittiin gurguraa turre miliyoona xinnaadhaan kan lakkaa'amudha baay'ee xiqqoodhaan kan lakkaa'amudha. Amma garuu bunas ta'ee foonis ta'ee wantoonni adda addaa gara biyya keessaatii gara biyya alaatti erginu kun fooyya'aa irra jira kan jedhuun kaasanii turu. Fooyya'insa kan agarsiisu immoo gatiin kanaan duratti galiin itti argachaa turre baay'ee dabaleera kan jedhamu jira. Kana irratti dhaabbannee garuu maaltu nutti agarsiisa? Kallattii gara fuulduraa maal nutti agarsiisa? Fakkeenyaaf addunyaa irratti akkuma beekamutti namni mana oolaa lookdaawuniidha waan ta'eef mana oolaa buna fayyadama. Indoom gara Ameerikaaf gara Ingiliz keessatti gatiin saree gatiin kitaabaa baay'ee dabaleera jedhama. Kana hojii wal qabatee biyya keenya keessaa kan oomishuu dandeenyu foon bunaa fi kan kana fakkaatanidha. Tajaajila yeroodhaaf kan ta'an jechuudha. Kun ta'uunsaa nuuf carraa maalii fidee dhufeera? Gara fuulduraatti akkamitti irratti hojjechuu qabna kan jedhu agarsiisa. Sirrii akkuma jetteetti dhibeen kun addunyaa irratti dhiyeessii irratti miidhaa guddaa fideera jechuudha. Dhiyeessii irratti biyyoonni baay'ee rakkoo kana keessa waan jiraniif akka duraanitti akka barbaadanitti hojii hojjechuu hin dandeenye. Kan biyya keenya maal ta'e jettee yoo ilaalte fakkeenyaaf Itoophiyaa Airlines yoo ilaalte tooftaasaa jijjiiree duraan nama geejjiba ture. Isa booddee dafee kan go'e maal inni tooftaasaa jijjiiree karaa dhiyeessii adda addaa irratti hirmaate jechuudha. Kanaafuu kuni carraa gaariidha nuuf. Addunyaaf maal ta'e gatiin kan dabalee maaliif gatiin dabalee dhiyeessiin waan hin jiraanneef.
nummoo maal goonee dhiyeessiin waan hin jiraanneef addunyaa irratti nummoo dhiyeessii keessatti galuu barbaanne. Dhiyeessii irratti carraa gaarii arganii jechuudha. Kana yoo goonu akkam goonee kan hojjenne yoo ilaalame fakkeenyaaf bunaaf maal hojjetame liqiin baay'ee dhiyaate bunaaf jechuudha. Bunaaf biliyoona 10 caala qotee bulaan liqii argate oomisharra akka seenu godhame. Kana qofa miti kan wajjin rakkoon loojistikii jira yeroo baay'ee rakkoo loojistikii waan jiraateef Jibuutii wajjin mootummaan dubbate loojistikiin duraan caala yeroo barbaadameen haala barbaadameen akka dhiyaatu ta'eera jechuudha. Kana qofa miti qonna keessatti yoo ilaalte iddoo adda addaatti piroojeektiin haaraa qophaa'eera jechuudha. Piroojeektii haaraa oomisha keenya kan guddisu dhiyeessii keenya kan guddisu jechuudha. Kanaafuu kan bunaaf kan wantoota adda addaa yoo ilaalte kan biyya keenya kan goote maal inni iddoo hanqina addunyaan agarsiiste fakkeenyaaf kan xiyyaara Itoophiyaa fakkeenya tokko sitan hima. Duraan Laatiin Ameerikaa keessatti xiyyaarri itti fayyadaman kan Itoophiyaa Airlines miti. Xiyyaara kan fayyadaman kan xiyyaara kan biraa fayyadamu. Yaa ta'u malee xiyyaarri kun akkam deema Chaayinaarraa Awurooppaa deema Awurooppaarraa karaa Laatiin Ameerikaa deema jechuudha. Amma dhibee kanaan daandiin kun hin cufame jechuudha. Daandiin kun yoo cufamu xiyyaarri keenya carraa kana fayyadame. Carraa kana fayyadame Chaayinaarraa karaa Finfinnee oofaa Finfinneerraa karaa Laatiin Ameerikaa Biraaziil deemuu jalqabe jechuudha. Kun carraa guddaa ta'ee nuuf gabaa arganne gabaa akkamitti arganne addunyaa keessatti namni baay'ee kan dhiyeessu hin jiru. Addunyaa irratti wanta dhiyaatu waan hin jiraanneef gatiin isaa dabaleera. So mootummaan keenya carraa barbaadee carraa eessa jira kan yoo barbaade carraa kanaaf kamirratti yoo itti fayyadamne dorgomaa taanaa kan yoo adda baasee faayidaa guddaa argachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu buna irratti duraan yeroo baay'ee yoo ilaalte biyya keenya dorgomuu hin danda'u. Biyyoota Eeshiyaa wajjin biyyoota Laatiin Ameerikaa wajjin duraan isaan oomishtummaa isaanii guddaa yeroo gabaabaa keessatti dhiyeessu yeroo gaarii keessatti jechuudha. Amma rakkoon yoo uumamu isaan haala isaanii deemuu hin dandeenye. Humna isaanii gadi bu'ee jechuudha. Nummoo humna keenya cimsinee deemne. Kanaafuu faayidaa guddaa arganne jechuudha. Gara foon irrattis kan kaasan jiru amma foon irratti biyyoota muraasa ture Itoophiyaan kan ergatu foon gara naannoo Dubaay fa'aa gara biyya Arabaa malee biyya biraatti ergaan jirtu. Kan irrattu maayini akkamitti hojjete qulqullina isaa irrattu maaltu hojjetamuu qaba gara fuulduraatti mataa isaatii dhiyeessuu gabaa arganneef qofa taa'uu qabna amma gara fuulduraatti immoo irra caalaatti filatamaa akka taanuuf isin ogeessa akka ogeessaatti maal ta'uu qabeettanii yaaddu? Dinagdee keessatti maal jiraatti fakkaate addunyaa irratti iddoo kee adda baasu irraa eegama. Iddoo kee addunyaa irratti dinagdeen jira. Dinagdeen oomishi jira, dinagdeen kan dhiyeessu jira, dinagdee kan bitamu jira jechuudha. Amma duraan dhibeen kun odoon dhufiin rakkoon kan ture maal inni iddoo keenya adda baasuu hin dandeenya. Iddoo keenya iddoo dorgomnu, iddoo dhiyeessinu, qulqunnamtii kan itti dhumnu hin argane jechuudha. Amma dhibeen kun addunyaa keessatti rakkoo yoo dhumu nu maal goone rakkoo san akka carraatti jijjiirree iddoo arganne jechuudha. Iddoo arganne. Kanaafuu waa'ee foonii yoo ilaalte fedhiin isaa dabaleera. Fedhiin isaa waan dabaleef nu biraas muummichi ministeera keenyaa akka dhiyeessanitti namoonni baay'ee mootummaa gaafachaa jiru. Foon isaaniif akka dhiyeessinu jechuudha. Kanaafuu nu maal goonurra eegama amma iddoo keenya yoo adda baasnee iddootti arginu biyyootatti arginu fedhii bakka jiru jechuudha. Fedhii iddoo jirutti yoo adda baasnee qulqullina isaa cimsuu nurra eegama. Qulqullina miti haala itti dhiyeessinu saayina isaa dabaluu nurra eegama. Amma akka biyyatti rakkoon kan keenya maal inni fakkeenya oomisha beeladaa yoo ilaalle oomisha beeladaa keenya sirriitti hammayyeessinee deemuu hin dandeenye. Kanaafuu isa hammayyeessuu nurra eegama. Isa qofaa miti namoonni dhiyeessanii qulqulluu isaa dhiyeessuu qabu. Amma yeroo baay'ee dinagdee keessatti maal jira fakkaate goodwill hin jira. Goodwill jechuun kabaja argachuu qabda. Kabaja kana argattu gatii gaariidhaan waan gurgurteef miti kabaja kana argattu.
qulqulluu kan ta'e dhiyeessuu yoo dandeesse kabaja argata jechuudha. Kanaafuu nu fuulduraaf ga'uu kan nurra eegamu malinni namoonni kana oomishanii namoonni kana keessa galanii iddoo keenya eegsisnee iddoo keenya babal'isuu barbaachisaa waan ta'eef kana beeknee namoonni baay'ee kana irratti hirmaatanii qulqulluu isaa eeganii fedhii addunyaaf kan ta'u dhiyeessuu isaan irraa eegama jechuudha. Sila gara dippiloomaasii wajjin wal qabsiisee nan deebi'ee ture gara keessanitti. Waa'ee dippiloomaasii wajjin kanuma sila ka'e akkuma jirutti ta'ee ta'us hidha haaromsaa wajjin waliigalteen fakkeenyaaf Itoophiyaa, Gibxii fi Sudaan waliigaltee irratti yeroo adda addaa wal argaa turanii marii gochaa turanii mariin sun addaan citee kanarraa kan ka'e namoonni wanta baay'ee arras mana marii bakka bu'ootaaf gaaffii iddoo sanaaf hin taane fakkaatu ture. Hidha haaromsi guddichi gurgurameera kan jedhamu kan ka'es jira. Mariin kunis kan addaan citee Itoophiyaan dippiloomaasii irratti feel waan gootiif kan jedhan jiru gartuuwwan adda addaa yookiin immoo namoonni qaamoleen adda addaa. Isin gama kanaan maal argitan amma waanuma mana marii irratti dhiyaate irraa hidha haaromsaa yeroo isaa keessatti bishaan akka qocatu taasifamaa jira. Wantoota baay'ee kaasanii turan isaan. Kanaan dura immoo malaamaltummaa baay'ee kan iddoo sanatti gaggeeffamaa ture waan ta'eef isa sana revive godhanii yookiin immoo dafanii achi keessaa ba'anii rakkoo ture keessaa rakkoo sana maqsanii gara hojii qabatamaatti dhufuun mataansaa maal agarsiisa? Dhugumaan Itoophiyaan dippiloomaasiidhaan waan feel gootee moo asuma keessaa kallattii jijjiiranii rakkoo keessaa ba'anii jijjiiramatti dhufuudhaan daandii sanatu komii kaasimu maayin? Gaafficha irratti deebii kabaja muummichi ministeeraa kennan baay'ee murteessaadha deebiin isaan kennan gabaabsanii jechuudha. Maaliif waan amma hojjetameef waan amma hojiin sirrii hojjetameef hojiin bu'aa qabeessa hojjetameef hojii bu'aa qabeessa yeroo hojjettu yeroo hojii tokko milkeessutti deemtu qormaanni hedduun si qunnama qormaanni adda addaa ni jiraata jechuudha loojikaalii olaanaa. Yoo hojjetin qormaata malti qunnama. Kanaaf gama kanaan chaalenjii waan baay'ataniif waan hojjenneef kan jedhan dhugaadhuma waan jala muramuu qabu jechuudha. Haa ta'u garuu gaaffiin akkasii achitti ka'uuni akkuma jalqaba irratti kaasee siyaasa murnaa geggeessuuf wanta itti fayyadaman dhimma itti fayyadaman jechuudha. Gaaffii gurguramee akkas ta'ee dippiloomaasiidhaan Itoophiyaan dadhabdee ka jedhamu siyaasa murnaa geggeessuuf dantaa siyaasa murnaa of keessaa qaba jechuudha gaafummaa dhumti isaayyuu. Wanti barbaadamu sila akka dantaa murna kanatti kan barbaadamu Itoophiyaan gama dippiloomaasiitiin akka dadhabdu sochii hidha haaromsaa wajjin wal qabatanii jiran hojii hidha haaromsaa wajjin wal qabatanii jiran akka dhaabatu akka danqamu warra barbaadantu gaaffii akkasii gaafata. Waan hawwan gaafatu. Waan hawwan gaafachiisu jechuudha. Murni kun waan hawwu gaafachiisa. Karaa paarlaamaas haa ta'u, karaa adda addaas haa ta'u, caasaalee biyya keessaas biyya alaas fayyadamanii wanti gaafataa jiran, gaafachiisaa jiran Itoophiyaan akka dadhabaa jirtu, dippiloomaatiik poozishiniin kanan kana duraarra akka gadi bu'e maal waan ofii hawwan. Silaa yoo sun ta'e immoo dantaa siyaasaa isaanii sirriitti promoot gochuu akka danda'anitti waan kaalkuleet godhaniif holola Itoophiyaa irratti gaggeessuu jechuudha. Maaliif uummata biyya kanaallee akka mootummaa namanne godhu jechuudha. Kanuma waan biraa miti. Uummanni biyya kanaa mootummaan gurguraa jira, mootummaan dadhabeera jedhee akka mootummaa irraa amantaa qabu gabbuusu. Jala muranii kan dubbatan kabajamoo muummichi ministeeraas hojiin hojjetamaa jira. Hojiin hojjetamaa jira yeroo jedhamu qoosaa miti. Rakkoolee kaleessa hidha haaromsaa wajjin wal qabatanii jiran danqaalee kaleessa turan sirreessuudha hojiin jalqaba. Eessoon sirreessin eessaa fuutee hojjetta? Sirreessita. Isa sirreessita. Gaafa sirreessaa deemtu gara akka ofii barbaaddutti manipuleet gochuutti gaafa deemtu diina harkaa gaafa baaftu diinni itti fayyadamuu danda'u jechuudha. Kanaaf amma akkasitti deemamaa jira. Akkaataa diinni itti fayyadamaa ture irraa baasamee rakkooleen isa wajjin wal qabatanii jiranillee sirreeffamaa dhufanii waan baay'ee akka'e tokko meeteek fudhachuun miti waan sana dogongora guddaa akka ture. Meeteek fudhachuun fayyaalummaa fi dantaa biyyaa wajjinillee walitti dhufeenya kan hin qabne. Dantaa murnaa wajjin akka walitti hidhatu. Jalqabumarraa rakkoo gurguddaan akka ture. Uummanni Itoophiyaas kana akka hubatuuf ibsa kennaniiru jechuudha bifa deebitiin. Kanaafuu sanii wal qabatee gaafa sirreessaa deemtu eenyu wajjin walitti buuta. Murna kaleessa itti fayyadamaa tureen walitti buutaa jechuudha.
waanuma jiru biyya kanattis biyya kaanittis waanuma qunnamu kun. Kanaaf isa gaafa sirreessaa deemtu murna sanaan gaafa walitti buutu murni sunii fi dantaa bishaan kanarraa immoo hidha kanarraa immoo kan qabu qaamni biraas jira. Akka biyyaatti soo fudhanne biyya Ijipti Sudaan dantaalee ni qaban beekamaadha. Isaan wajjin isaan wanni gochuutu deemamaa jira jechuudha. Loobii gochuu isaan wajjin hiriiruu. Kun hunduu beekamaadha. Waan hunduu beekamaadha. Hiriirri hojii hidha haaromsaa irratti hojjetamaa jiru. Maqaa balleessuu barbaadu yookiin immoo hojicha akka dhaabatu barbaadu hiriira kam akka ta'e beekamaadha. Arlas mul'ateera. Hiriirri sun asii dhufees mul'ateera paarlaamaa keessatti. Kanaaf hojiin dippiloomaasii dubbii guduunfuudhaaf hojiin dippiloomaasii guddaatu hojjetamaa jira. Haaromsaa wajjin wal qabatee hojii bu'aa gurguddaan kan ittiin beekamu kan ittiin mul'atu hooggansi haaromsaa mootummaan haaromsaan dhufe kun kan ittiin mul'atu bu'aalee gama dippiloomaasiitiin galmaaniin ifa kun qorannoon gaggeeffames kan mul'atu. Dippiloomaasiidhaan baay'ee hooggansa milkaa'aadha mootummaa milkaa'aadha jechuudha. Kana eenyuyyuu haaluu hin danda'u. Dippiloomaasiidhaan gabbuutanii bu'aa biyya kanaa gurguruu fi maal kan jedhamu reefu akkuma sii kaase akka ofii barbaadanitti oofuu barbaadanii yookiin immoo uummata burjaajessanii uummataa fi mootummaa adda adda baasanii silaa dantaa barbaadan san galma promoot godhachuuf ta'uu mala malee gama dippiloomaasii danqaalee adda addaatu ture. Waan baay'ee kaasuun amma yeroo qabnu walii simsiinee xiqqoo nutti ulfaata malee gama dippiloomaasiitiin seenaa kaleessa olaalle danqaalee baay'eetu jiru. Isaan akkamitti furraa isaan illee obsaaf furtaa hawaasa addunyaa amansiiftaa dippiloomaasiidhaan aartee miti agreesiif taatee miti yookiin immoo ani kana gochuun qaba jettee miti. Muummichi ministeeraa har'a wanni himan waan sirrii kana biroos immoo negosheeshinii adda irratti waanuma himamaa ture jechuudha. Maaliif nu guddachuu barbaanna nu itti fayyadamuu barbaanna bishaan waan jedhamu hanga Ijiptii illee hin qabnu galaana qaban isaan. Galaana lama qabu. Galaana Mediteraaniyaan fi galaana diimaa qabu. Sanillee itti fayyadamuu danda'a rakkoon tokko uumama. Itoophiyaa sanillee hin qabdu. San qonnaa fi waan adda addaatti itti fayyadamuu irra dabree geejjibaa fi waan adda addaatiif baay'ee murteessaadha bishaan gurguddaan akkasii. Hin qabdu Itoophiyaa. Waan amansiisuu sababoota amansiisan baay'eetu jira gaba kanaan. Lammaffaa ammallee ifaa uummanni biyya kanaa ifaan argannee uummanni biyya sanaa ifaa almost hedduu guutuun isaanii ifaa argataniiru. Rakkoo kun faayidaa dhala namaa irratti kan hundaa'e fayyadamuun kun mirga dhala namaa irratti kan hundaa'e Itoophiyaan haa fayyadamtu Ijipti isaa fayyadamanii Ijipti qofti fayyadamte Itoophiyaan hin fayyadamin jechuun hin adeemsisu karaa mooraalis yoo ta'e karaa seeraas yoo ta'e hin adeemsisu garuu nuun akka miidhamuu isaan miidhaman hin barbaannu. Asuma irratti gidduu kana kan kaa'aa jiru iddoo baay'eettis kan argaa jiru jechootas baay'ee kan dhagaa jiru maayini. Baandaa yookiin immoo gantuu jechuun dandeenya ta'an beeku yeroo baay'ee irra deddeebi'ee hidha haaromsaa yeroo ka'u baandaa jechuu jiru immoo amma baay'ee faashinii ta'aa jira. Maalirraa kan keetimi? Ifa kun bara baandaa jechuun dantaa biyyaa dabarsaa. Isin barsiisaa naannoo siyaasaas barsiistu waan ta'eef jecha akkas yeroo dhufu mallattoo maalii waan jiruu fi qabatama maal jiruu fi maal agarsiisuudhaafis? Ifa baandaa jechuun biyya kan gadu. Qaama biyya lolu qaama biraa wajjin tahee biyya waraansisu birmadummaa biyyaa kan hin kabajne kan birmadummaa biyya isaatiif bakka hin kennin dantaa biyyaa dabarsee kan kennu. Kun jira jechuun dandeenya yeroo ammaa. Kana jechuudha jira ifatti jira. Akkuma reefu sii kaasuu barbaade walitti hidhamissi laal mootummaa haaromsaa kana dadhabsiisuu fi humnoota alaa dantaa biyya kanarraa qaba wajjin hiriiruun ni jira. Duris tureera. Bara weerarri biyyoota adda addaatiin Itoophiyaa irratti raawwatamaa turellee biyyoota Itoophiyaa weerara wajjin ta'anii kan Itoophiyaa waraanaa turaniiru jechuudha. Maqaa dha'uun illee hin barbaachifne kun seenaa duubatti deebiin ilaaluun waanuma barbaachisaadha. Jira jechuudha baandaa kan jedhameefis kanaaf amma namoonni tokko maal jedhu honestly jechoota kaleessa kooyin ta'an arra jechuun arra practically literature dhuma akademii keessattis baay'ee namoonni dhimma itti hin baane garuu kaleessa kan turan yeroo tokko haaluu jira amma fakkeenyaaf baandaa kan jedhu hiikuma dhabsiisu baandaa jechuun afaan oromootiin gantuu biyya kan ganu saba kan ganu
lammiisa kan galu kan gurguru jechuudha yoo argate. Kun jira. Kanaafuu jechi kun sirriitti jecha arra hojjechuu danda'udha jechuudha. Arra maaliif humni baandaa ta'e arras waan jiruuf. Amma waanuma hidha haaromsaa hojii wal qabsiisee kanan sitti hime hidhi kun akka danqa. Hidhi kun gaafa danqame amma achirratti wanti guddaan amma danqanii dhiisuu qofaa miti. Danqanii dhiisuun dantaa eenyuti? Dantaa Ijipti ta'uu danda'a. Dantaan baandaa garuu hidhi sun gaafa danqamee hafe rakkoo siyaasaa guddaatu biyya kana keessatti uumama. Sana goolii isaanii galmi isaanii rakkoon siyaasaa sun erga uumame yoo erga rakkoo siyaasaa uumanii milkaa'ee biyya kana akka barbaadan godhuu jechuudha. Jeequu danda'u jechuudha. Karaa naannawaadhaan dhufanii mootummaallee ijaarra jedhanii yaaduu danda'u. Sanaaf immoo hundi isaanii oolmaa oolaniif Ijipti ta'uu danda'a fakkeenyaaf baak gochuu danda'u deeggaruu danda'u jechuudha. Kaalkuleeshinii akkasiitu jira. Kanaaf namni baay'ee qalbiidhaan laaluu qaba. Baandaan sirriitti jira. Baandaan kan dantaa ofiisaatii fi dantaa diinaa giddugaleessa godhate dantaa sabaa gurguruu jira. Dantaa dhuunfaa isaatiifis akka murmaatis haa ta'u kan mataa isaatiif kan diinaa giddugaleessa godhachuudhaan dantaa sabaa kan biyyaa kan gurguru kan yoomiyyuu fedhii dhuunfaa isaarraa akkasiin miliqna hin jira jechuudha. Hayyee gara keessanitti haa dhufuuti. Keessumattuu gargaarsi dippiloomaasii wajjin wal qabatee sila kaasaa turre dippiloomaasiidhaan milkaa'aa jirra kan jedhu asii ka'aa jira. Alaa immoo namoonni tokko tokko immoo dippiloomaasiidhaan milkaa'aa jirru kan jedhu jira. Deeggarsi baay'ee dabalaa dhufeera. Liqii haquun biyyoota adda addaa liqiin Itoophiyaarra haquun deeggarsa immoo dabalaa dhufuusaa. Har'as immoo muummichi ministeeraa paarlaamaa irratti yookiin mana maree bakka mootummootaaf kan kaasan jiru. Hojii maal waan hojjennee fi deeggarsi sun dhugumaan Itoophiyaan dantaa ishee dabarsitee waan laatteef immoo ija dinagdeetiin akka ogeessa dinagdeetti karaa kamiin manazzaramee ilaalamuu danda'a? Jalqaba irratti namoonni dippiloomaasiin kufeeraa kan jedhan safartuu tokkollee hin qabani, agarsiistuu tokkollee hin qabani. Dippiloomaasiin keenya amma akka jedhametti baay'ee cimeera, bu'aa gaarii fideera. Dippiloomaasii keenya kan amma haaraa keenya yoo ilaalte wantoota lama irratti bu'uura go'a jechuudha. Jalqaba irratti walitti dhufeenya biyya irratti bu'uura go'a. Walitti dhufeenya gaarii yoo qabaanne faayidaan argachuu dandeenya kan jiru yaada cimaa qabna jechuudha. Duraan yoo ilaalte faayidaa salaala. Duraan mootummaan duraanii jechuudha. Faayidaa salaalaa, ayidooloojii salaalaa maqaa kennee walitti dhufeenya biyya keenya baay'ee cabseera jechuudha. So kanaafuu dippiloomaasiin keenya baay'ee haala saayinsiidhaan kan hundaa'e jalqaba irratti. Lammaffaa irratti dippiloomaasiin keenya kabaja biyya irratti kan hundaa'e. Kabaja biyya irratti. Kabaja yoo arganne hin cimna. Kabaja yoo arganne dinagdee gaarii arganna. Kabaja yoo arganne biyyi kun rakkoo keessoo ishii hiikuu dandeessi jechuudha. Kanaafuu dippiloomaasii haaraa qabna. Dippiloomaasiin kun biyyoota baay'ee keessatti bu'aa gaarii nuuf fideera. Bu'aa gaarii. Fakkeenyaaf sitti himuuf dhibeen kun yoo dhufu kabajamoo muummichi ministeeraan keenya yaada tokko barreesse addunyaaf jechuudha. Gaazexaan tokko jira Ameerikaa keessatti kan beekamu New York Times kan jedhamu jechuudha. Gaazexaan kun yaada muummichi ministeera keenya baase addunyaaf jechuudha. So yeroo san muummichi ministeera keenya maal jee rakkoo kanaaf Afrikaan miidhamuu waan dandeessuuf Afrikaa deeggaruu qabdu jee G20 gaafate jechuudha. Biyyoota 20 kan ta'an addunyaa kana kan gaggeessanii jechuudha. Isaan gaafate maal jee gaafate biliyoona 150 Afrikaaf hin barbaachisa. Kanaafuu Afrikaa deeggaruu qabdu dirqama qabdu maaliif kanaaf kan jiru adda baase jechuudha. Biyyoonni kun hunda fudhatanii yaada isaa biyyoonni kun dippiloomaasii bu'aa biyya keenya jechuudha. Kana qofa miti. Isa booddee maal go'e? Inishiyetiivii abbaa qabeenya Chaayinaa wajjin Jaaks sirriisaa maqaasa Jaakmaa wajjin inishiyetiivii haaraa fide. Inishiyetiivii kana Afrikaaf yoo baasu namichi kun yaada muummichi ministeera keenya fudhate. Inishiyetiivii kun sirri ajee marsaa 3
marsaa sadi biyyoota Afrikaa 54 hunda dhiyeessii meeshaa gooyee jechuudha. Yaada kun kan kaase maaliin dippiloomaasiin keenya bu'aa qabeessummaa waan ta'eef jechuudha. Kana qofaa miti. Amma akka biyyaatti akka Afrikaatti dhibee kanaaf kan ta'u meeshaan kan darbu giddugaleessa biyya keenya gooti. Galaana hin qabnu, wantoota baay'ee hin qabnu, yaa ta'u malee maal go'anii Afrikaaf kan dhiyaatu hundaa Finfinnee keessa darbee biyyoota hundaaf haa kennamu kan jiru murteessanii amma kan deeggarsa adda addaa yoo ilaalte kan biyya keenya keessa ta'ee biyyoota 54 hundaaf hin kennama jechuudha. Kana qofa miti. Kan wannoo ilaali kan qarshii biliyoona 2 caalaa arganne akka biyyaatti dhibee kanaaf jechuudha. Deeggarsa kan arganne. Kana qofa miti kan wannoorratti kan lagarratti amma mootummaan keenya maal jedhee kabaja waan barbaaduuf ministeeriin mootummaan Ameerikaa yaada fedhii keenya kan tuqu waan dubbateef mootummaan keenya xalayaa barreesse. Xalayaa eenyuuf barreesse? UN'if mootummaa gumtootaaf xalayaa barreesse. Nu mirga qabnaa bishaan kanaaf itti fayyadamuuf. Nu kabaja qabnaa. Kanaafuu yaada kana yoo fudhannee sirrii miti yoo jiru barreessaan UN miidiyaaf bahee yaadni Itoophiyaa sirriidha. Kanaafuu yaada Itoophiyaa kabajaatii Egypt karaa maritti yaada bituu kan jiru yaada kaasee jechuudha. Mootummaan Ameerikaa oduu dippiloomaasiin keenya gaarii hin taane mootummaan Ameerikaa akkasitti dubbate, Tiraampiin akkasitti dubbate, ministeeronni adda addaa akkasitti dubbatanii oduu dippiloomaasiin keenya gaarii hin taane tarkaanfii itti aanutti deemuu ture. Biyyoonni Ameerikaa jechuudha. Biyyoonni UN jechuudha. Kanaafuu namoonni baay'ee dippiloomaasiin kufeeraa kan jedhan namoonni sirna duraan keessa kan jiran fedhii isaanii kan tuqame isaan caala biyya gaggeessuu namni akka gaggeessu kan hin barbaanne namoonni baay'ee jiru jechuudha. Amma obboleessi kiyya akka jedhu jechuudha. Fedhii qabu isaan yoo gaggeessanii malee biyyi hin jiru jedhanii yaadu. Isaan caala namni kan yaadu hin jiru jedhanii caalu. Isaan yaada gaarii hin qaban. Waggaa 30 waggaa 27 isaan laalle. Ayidooloojii qofa qabu. Ayidooloojii garee qabu. Ayidooloojii saba muraasaa qabu. Ayidooloojii sabaaf sab-lammoota kan ta'uuf miti kan qaban. Namoonni kun riiformiin kun yoo dhufu haala kanaan isaan akka balleessu hin beekne haala kanaan. Nu wanta hundaa qabnaa, siyaasaa qabnaa, humna qabnaa, kana keessa ba'uu hin dandeenyu yoo jedhan riiformiin addunyaaf kan ta'u kana gooyee jechuudha. Kanaafuu namoonni baay'ee kana waan hin barbaanneef yaada waan kaasaniif kanarra sirriitti hubachuun baay'ee gaariidha. Kanaafuu deeggarsa keenya yoo ilaalte amma deeggarsa gaarii arganneerra. Deeggarsa qofa miti. Alargiin keenya guddateera. Rakkoo kana keessatti. Dinagdeen keenya guddateera. Rakkoo kana keessatti. Kabajni keenya guddateera. Ijiptiin amma kadhattee kara maritti dhufteera. Kara maritti. Kanaafuu yoo ilaalle kuni maaliif ta'etti fakkaate jalqabarratti riiformiin yaada addunyaa fudhate. Riiformiin keenya. Duraan niyoolibiraal jennee nama arrabsina. Niyoolibiraal jennee amma kan barbaanne piraagmaatik ayidooloojii adda baasne. Nu amma kan jalqabne walitti dhufeenya keenya kan cimsu, biyya keenya kan guddisu, kabaja biyya keenya kan kaasu yoo ta'e nu ayidooloojiif miti kan uumamne. Daandiin nuuf akka ijaaramuu barbaanna. Mana barumsa akka nuuf ijaaramuu dandeenya barbaanna. Kanaafuu namoonni baay'ee yaadni haaraa dhufe isaan waan caaleef kana balleessuuf dippiloomaasiin kufeera. Itoophiyaan bu'aa hin arganne kan jiru yaada kaasuu jechuudha. Waa'ee ijaarsa pirojektoota sila yeroo xinnoo ishee kaastanii sana yaadachiistan har'a gaaffii paarlaamaa irratti yookiin immoo mana maree bakka bu'ootaa irratti dhiyaate keessaa inni tokko immoo naannoo Tigraay keessumattuu irraanfatamteetti mootummaa federaalawaatiin irraanfatamteetti kan jedhu keessumattuu bajetaa wajjin wal qabatee yaadni ka'ee jira. Garuu immoo paarlaamaan ofuma isaatii bajeta sana kan ramadaa ture paarlaamaadha. Kan
deebisiis kan gaafachaa jiru paarlaamaadha. Maal agarsiisa kun? Achirratti egaa gadi fageenyaan ni beekan isaan bajanni akkamitti akka ramadamu naannoleedhaaf naannoo kamtu hammam argatee ka jedhullee maaltu hojjetamaa jira ka jedhullee maaltu immoo maaliif akka hin hojjetamnellee ni beekan. Haa ta'u garuu santiin xaruu dhiisanii akkuma jalqaba irratti jedhe waan itti fe'ame qofa baasuu paarlaamaa keessatti gadhiisuu sana ta'e malee akkaataa kabajamuu muummicha ministeeraa deebiseef baay'ee nama amansiisaa jechuudha. Maaliif bajanni haala kana dura tureen haala adda ta'een dabalameeraaf naannoo sana. Bajata naannoo sanaatti fayyadamuu mirga eenyuti? Mirga qofa otoo hin taane dirqama mootummaa naannoo sanaati jechuudha. Bajata sana qixa sirriidhaan pirojektoota hundaaf pirojektoota silaa bajanni sun irratti bahuu qabuuf illee kan bahuu qabu jechuudha. Pirojektii adda addaa. Akkasumas immoo bajanni kun hanga kana dabalamee uummata Tigraay hacuucame jechuudhumti dhugaadhuma jiru haaluudha. Akkuma isin jedhe of saaxile. Murni achi keessatti gaaffii akka gaafataniif maqaa bakka buutotaatiin hiriirsiisin of saaxilee jechuudha. Tokko gama tokkoon hojii hojjetaa hin jiru jechuudha. Maaliif hojii hojjetaa hin jirre? Hojii misoomaa, hojii dhalattoota naannoo sanaa fayyadu, uummata naannoo sanaa akkasumas immoo biyya fayyadu dhiisanii jijjiiramni akka milkoomne danquurratti bakka adda addaatti qarshii dhangalaasu. Inumaa qarshiidhuma karaadhuma mootummaa federaalaatiin kennamuufillee gara isaatti naannessuu jechuudha. Karaan ta'anitti qabsoo siyaasaa ittiin gaggeessuudhaaf, kufaatii jalaa bahuudhaaf, harka kennuu dhiisuudhaaf itti fayyadamaa jiru jechuudha. Kuni ifadha. Gam tokkoon beekamaadha kun. Biyya kana keessatti ifa. Bakka hunda hammeenyi isaanii akka jiru, hammeenyi isaanii ijaarsa adda addaa ijaaraa akka jiru bakka hundatti beekamaadha kun. Haa ta'u gaaffiin akkasii gaafatamuun maali? Sirriidhuma. Mootummaan naannoo Tigraay jechuun TPLFin gaggeeffamaa. Kanaafuu rakkoo dhumtu biyya kanaa rakkoon bu'uuraa TPLF. Rakkoo naannoo Tigraay qofaa miti. Rakkoo dhumtu biyya kanaayyuu amma kan siyaasni biyya kanaa qulqullaa'ee haaromsa akka milkoomne ammallee danqaa jiru jechuudha. Danqaan kun hir'ataa jira. Hammeenyi isaanis injifatamaa jira. Haa ta'u garuu amma yoonaa kan danqaa biyya kanarratti illee naannoo sana immoo hadoochee ukkaamsee akka meeshaatti as darbatee achi darbatee uummatallee bakka buutota uummataallee hayyootallee itti taphataa jiru. Kana duras kaasaa ture. Kana dura kaataa ture. Waan ta'eef kana murna kanan jedhee gaaffiin tokkoffaa TPLF qabsoo jarmaan kamiyyuu TPLF irratti qabsoo gaggeessuu danda'a. Uummata Tigraay wal qabsiisuun sirrii miti. Uummata naannoo sanaatii wal qabsiisuun sirrii miti dogongora. Kana kabaja muummicha ministeeraa jala muranii itti himaniiru. Ani raafuun jaaladhu jechuun kuduraan jaaladhu jechuun miti. Baajanni sun eessa galee jechuu dandeenya? Hojii tun hojjetamni moo utuma hojjetamuu haalu? Laa tokko gam tokkoon utuma hojjetamuu haaluu jira la. Osuma hojjetamuu maaliif nu jibbanii kan jedhu sana uummanni naannoo Tigraay akka establish godhu akka irratti fe'amu waan barbaaduu fi TPLF maal jedhu homaa nuti nu jibbamne irraa jibbamtaniittu homaan qabne malee piroojektota baay'ee jiru. Gama fayyaatiin gama daandiitiin illee infraastiraakcharii adda addaatiin illee wanni jiru muummichi ministeeraas kaasanii dhufa. Ifaa jechuudha sun. Naannolee kaaniin haala fooyya'aa ta'een piroojektonni gurguddaan achitti hojjetamaa jiran. Piroojektonni wal duraa duubaan hojjetamu loojikaalii jechuudha. Oromiyaan barana waan argattu qabdi bara dhufu waan argattu qabdi. Fakkeenya jechuudha. Naannoo Amaaraas akkasuma piraayoriitii qabaa jechuudha piroojektonni. Naannoo sanattis piraayoriitiidhaan dursi kennamee fi kanneen hojjetamaa jiran baay'eetu jiru kaasaniiru isaan gama fayyaatiin gama daandii bu'uuraalee misoomaa bu'uuraatiin jechuudha. Yuunivarsiitiin wajjin illee wal qabatee waan baay'een jiru. Wanni kana dura ture hin dabalame malee hin hir'anne beekamaadha. Achirraas deebi'eera jechuudha muummichi ministeeraa deebisaniiru jechuudha. Garuu ammas mata jabummaa isaanii paarlaamatti agarsiisanii diddaa isaanii agarsiisuma. Uummanni kun amma gartaa asirratti wanti namni hubachuu qabu eenyuyyuu hubatuu qabu akka mootummaan uummata jibbullee hin gooti bartii TPLF. Jechuun uummatatu bakka bu'ee nu dubbata jechuudhaan uummanni isin jaalatu akka jedheellee mootummaan parsiif godhuun gooti. Obsaan bira darbame malee kana dura akkasitti hojjetaniiru. Akka uummanni naannoo Tigraay mootummaa jibbutti illee agarsiisuu barbaadu jechuudha. Sun immoo dogongora. Uummanni Tigraay mootummaa sin jibbu
saba salmoota biyya kanaas hin jibu biyya kanaas hin jibu. Jala muraanii dubbatanii jiru. Baay'ee sirriidha jechuudha. Garuu wanni gama piroojeektiitiin wantoota hojjetaman haala kana dura tureen fooyya'aa haala ta'een akka hojjetamu kallattiitti kenname kaan immoo egaa akkuma nuti beeknu maali TPLF immoo danqaa jechuudha. Maali piroojeektiin yoo lafarra siqe mootummaa bilisiginnaatu akka nu gochaa jira nu hacuucaa jira maal ittiin jechuudha. Amma ganaan baballeessa hojii amma yoo hojjetamanii baballeessu mala dhaabbata paartii kanarraa waan ajaa'ibaa waan kana caalu waan fooyya'aan arginu. Qabsaa'uu qofa wanni jedhameef sabaaf sallammoonni Tigraay keessallee qalbeeffachuu barbaachisaa kan jedhamuuf kanaaf waan misoomaa jiru balleessanii qabsoo tooftaa qabsootti godhatu jechuudha. Istiraateejii godhatu jechuudha. Sunni ammallee achi keessatti mul'ataa jira. Kanarraa kan hafe qarshii immoo kan silaa mootummaan kenneefis kan ofii qabanis kan uummata kana caalatti dhuguma misoomsanii uummata tarkaanfachiisuu danda'an hammeenya irratti dhangalaasaa oolu. Uummanni kun osoo hin jaalatin dirqama dammaquu qaba. Uummatumti naannoo sanaa jechuudha. Ergama isaanii fudhatanii mana maree bakka buutotaanii seessanii saa dhufanii garuu uummanni dammaqee kana keessaa bahu akkuma saboota kaanii yoo xiqqaate sadarkaa abereeji ta'e giddu galeessa ta'etti cehuu qabu jechuudha. Dhumarratti gabaasni irraa abdii maalii nutti toraa keessumattuu immoo qonna gannaa hojii wal qabate immoo kallattiin kaa'ame jira isarratti wanti jettan yoo jiraate ergaa qabdan fudhadheetan sagantaa keenya goolabnaa gara keessanitti adeebi'u. Haa ta'u akkuma har'a dhiyaateetti riiformiin akka biyyaatti kan gaggeeffame bu'aa gaarii fidaa akka jiru hubanneerra. Dinagdee biyya keenyaa siyaasaa biyya keenyaa yoo ilaalte waggaa 30 guddachuu kan hin dandeenye isaaf immoo namoonni akka biyya gaggeessan kan turan yaada haaraa fiduu waan hin dandeenyeef biyyi waggaa 30 booda dinagdeen gadi bu'aa ofeera siyaasaan gadi bu'aa ofeera wantoonni baay'ee gadi bu'aa ofaniiru. Kanaafuu riiformiin erga dhufe booda riiformii haqaa riiformii bu'aa qabeessummaa akka ta'e hubanneerra. Fakkeenyaaf kan siyaasaa keessatti yoo ilaalte siyaasaan keenya baay'ee hirmaachisaa akka ta'e siyaasaan keenya rakkoo saba keenya hiikurra kan hundaa'e akka ta'e duraan yoo ilaalte siyaasaa tokko qofa yoo deeggartee hin kabajamtaa kabaja argattaa yaa ta'u malee amma akka biyyatti yoo ilaalte namni rakkoo uummata isaa hiikuuf yaada kan barbaade yoo qabaate akka rakkootti akka hin ilaalamne bu'aasaa dhalleellaa dinagdee keenyaas yoo ilaalte dinagdeen waggaa 2 kan darbe yoo ilaalte wanta baay'een guddateera. Galiin nama tokko giddu galeessaan amma persentii 11 guddateera kan bara kana jechuudha. Duraan riiformiin kun odoon dhufin persentii tokko gaditti bu'eera guddin isaa jechuudha. GDP yoo ilaalte wantoonni baay'ee yoo ilaalte waggaa 2 keessatti gaarii ta'eera jechuudha. Kana qofaa miti hawaasummaa keenya yoo ilaalte misooma hawaasummaa keenya kabaja namarratti riiformiin jalqabe jechuudha. Kabaja namarratti jaalala irratti nageenya irratti riiformiin uummata keessatti amma yoo ilaalte mootummaan baankii nyaataa jedhee uume namoonni baay'ee ani nyaadhee namni kan biraa odoon nyaatiin hinaafu jedhanii amma Finfinnee keessatti baankiin nyaataa 1,000 caala uumameera jechuudha. Kuni bu'aa riiformii waan ta'eef kana sirriitti cimsinee deemuun baay'ee gaariidha. Kan biraa kan nu agarsiise mootummaan keenya cimaa akka jiru nu agarsiisa jechuudha. Yeroo baay'ee mootummaan cimaa jechuun nu aadaa ta'ee yoo nu ajjeesee cimaa jenna. Yaa ta'u malee amma mootummaan cimaa ta'uusaa kan beeknu dhibee kanarratti cimummaasaa beekneerra. Fakkeenyaaf dhibeen yoo dhufu mootummaan maal jee biliyoona 5 ramadee uummanni keenya kanarratti hin rakkatu jedhee biliyoona 5 dhibeen odoo hin dhufin nu bira odoon galiin jechuudha. Isa booddee immoo humna tajaajila fayyaa cimseeraa jechuudha. Amma 80,000 kan ta'u namni yoo dhukkuba keessa yoo seenellee isaaf kan ta'u iddoo adda baaseera. Hospitaalota 50-40 kan ta'u adda baaseera jechuudha. Isaaf kan ta'u qarshii qopheesseera jechuudha. Uummataaf himeera. Uummata hubannoo akka argatu gooheera jechuudha. Kanaafuu mootummaa cimaa arganneera jechuudha. Mootummaa cimaa jechuun nama kan rukutu nama kan sodaachisu odoo hin taane
Mootummaa cimaa jechuun akka biyyatti rakkoon dhufee rakkoo san yeroo gabaabaa keessatti hiikuusaa baay'ee cimaa isa go'a. Kanaafuu mootummaan kana qofa miti amma akka jetteetti iddoo biyya keenya iddoo jijjiiramtutti qonna irratti qonni amma akka biyyatti jijjiiramuu dandeenya jechuudha. Kanaaf isa ammayyeessuuf amma sagantaa maal qabe paampii 10,000 caala biyyaaf galchuu sagantaa qabeera. Xaa'oo miliyoona 14 caala galchuuf qophii fixee hundusaa galeera. Persentii 90 kan ta'u jechuudha. Kanaafuu ani kanarratti sirriitti kan hubadhe maalinni uummanni keenya faayidaa kan argatu mootummaa cimaa yoo qabaate. Mootummaa cimaa yoo hin jiraanne uummanni faayidaa argachuu hin danda'u. Biyyoota baay'ee muuxannoo baay'ee yoo ilaalte biyyoota baay'ee jalqaba mootummaa cimaa ijaaruun baay'ee gaariidha. Adeemsi riifoormiin amma kan jalqabame mootummaa cimaa ijaaruu. Mootummaa cimaa yoo ijaaramne sabaaf sablammoonni faayidaa argatu. Sabaaf sablammoonni gaafii isaanii yoo gaafatan mootummaan cimaan kun isaaniif deebisaa jechuudha. Kanaaf riifoormiin bu'aa kan akka nuuf kenne kan agarsiisu jechuudha. Amma olaantummaa seeraa wajjin wal qabsiisee namoonni mootummaan waan coercive ta'uu dideef yookaan immoo coercive apparatusii fayyadamee uummata ukkaamsuu kaan hidhuu kaan ajjeesuu waan dhiiseef xiqqeessanii ilaaluun ni jira. Kun yaadadhuma siyaasaa biyya kana nuti kan dura keessa turre irraa kan maddedha. Aadaan siyaasaa keenya mootummaan yoo hacuuce mootummaan yoo agreesiif ta'e malee yookaan adabee afaan qabsiise malee mootummaan nuti hin fakkaatu ture. Sirna akkasii kan barannes kan keessa jiraannee dabarres kana waan ta'eef kana keessaa ba'uun akkuma waliigalaatti akkuma saayinsiitti fudhanne xiqqoo yeroo fudhachuu danda'a jechuudha. Yeroo fudhata wanni kun yeroo waan fudhatuuf obsan. Obsamuun kun immoo maal leejitimeesii beelli gochuudha. Amma paartiin biyya bulchaa jiru paartii cimaa. Caasaa mootummaa keessa rakkoo jira, rakkoo jira. Maaliif rakkoo jira? Waanuma asumas kaase ilaalchuma kaleessa ture. Politikaal kaalcharii keenya mootummaa akkamitti akka parsiifnuti goonu san sadarratti hundaa'ee fedhii dantaa murnaatiin illee wal qabatee wantoota tokko tokko caasaa mootummaa keessatti yuunifoormiitiin akka hin jirre waan agarsiisan ni jiran. Garuu paartiin cimaa paartii ilaalcha sirrii dirree siyaasaa bal'isuudhaanis haa ta'u miidiyaa walabummaa miidiyaa mirkaneessuudhaanis mirga namoomaas haa ta'u mirga dubbachuu mirga yaada ofii ibsachuu gurmaa'uu kunneen mirkanaa'anii gaafa hojiitti seenamu maal ta'e inni tokko gurmaa'ee kan miidhu inni kaan immoo ofirraa ittisu walitti bu'iinsi uumamuu achi keessatti namni miidhamu mootummaan araarsuudha malee adabuu miti jechuudha iddoo kanatti. Maaliif kana godhaa aadaa kana keessaa ba'uun gabaanutti obsuun gaafata waan ta'eef jechuudha. Kuni baay'ee kritikaalii wanta ilaalamudha. Strong governmentin akkuma kabajamoo muummichi ministeeraallee kaasaa turanii waan baay'ee hojjechuudhaan gama dippiloomaasiitiinis gama hawaasummaatiinis gama dinagdeetiinis waan uummanni ittiin ce'u ittiin tiraansfoorm ta'u ittiin badhaadhu yoo xiqqaate bu'uura isaa lafa kaa'uudhaan dhaloota boruutiif abdii ta'uudhaan leejitimeesii horataa deemuudha jechuudha. Akkasitti hojjetee kan dorgomu paartiin kamiyyuu dirree akkasii keessatti dorgomee kan filannoo isaa ta'u maalis haa ta'u mo'atu yoo ta'e itti fufaa jechuudha. Dorgommiidhumaan illee agartee paartiin ilaalcha akkasii horatullee akka dhufuuf haala mijaa'aa uumaa jechuudha. Isa qofaa miti asiin akka xumuramu miti. Badhaadhinni mirkanaa'ee paartii kanaan illee akka hafu miti. Paartiin morkatee gama kanaan paartii kana morkuu yookaan immoo injifachuu danda'u gara fuulduraatti akkaataa sanaan kan hojjetu gama hundaan badhaadhina dhala namaa irratti kan jijjiirama dhala namaa irratti kan xiyyeeffatu. Kanaaf immoo hojiiwwan adda addaa hojjetee lakkaa'ee kan agarsiisu yoo ta'e walumaa galatti bilisummaa bu'uuraa dhala namaa kan kabaju bilisummaa bu'uuraa dhala namaa kan kabaju ta'uu yoo danda'e paartileen kaanillee kan akkasitti morkatanii gara fuulduraatti illee tarii itti gaafatamummaa amma paartiin badhaadhinaa ba'aa jiru kan irraa fuudhuu kan malan yoo akkasitti taphatanii jechuudha. Kanaafillee bu'uura kaa'aa jira. Duudhaa guddaadha kun. Kanaafuu olaantummaa seeraa wajjin akkaataa namni parsiif godhu osoo jijjiirame osoo wanti goonni yaada jedhuun qaba. Akka walii kalaatti gabaabseen dubbadhaa. Jijjiirama waggoota lamaan darban dhufanii fi akkuma ispeesifikaal ilaalle immoo dhibee koronaa kanaan wal qabatee
wantoota bu'aal milkaa'ina galmaanii fi rakkoolee jiran yoo laalle milkaa'inni akkaataa biyya kana keessatti hooggansi jijjiiramaa kun mootummaan kun milkaa'ina fiduudhaaf hojjete haala biyyoota kaan turan irraa adda kana waan baay'ee ilaaluu dandeenya jechuudha. Gama dippiloomaasiitiin silaa Itoophiyaan kan miidhamuu dandeessu turte waan baay'ee hambifneera jechuudha. Gama dippiloomaasiitiin hojiin gurguddaan hojjetameera. Gama dinagdeetiin immoo dhibeen kun akka warra alaa nuti yoo dinagdee irratti tarkaanfii fudhanne sochii dinagdee irratti sochii hawaasummaa irratti tarkaanfii cimaa yoo fudhanne maal akka taanu waan beekuuf side by side namni of eeggannaa cimaa gochaa hojiis immoo hojii dinagdee irraas immoo akka hin daangeffamne bifa of eeggannoo qabuun akka hojjetu gochuun baay'ee bifa qorannoo irratti hundaa'e jechuudha. Kuni cimina hooggansaati jechuudha. Political leadershipin cimaa jira jechuudha. Gama fayyaatiinis wal qabatee akkuma kabajamoo muummichi ministeeraa kaasan waan kana dura zeeroo ture har'a hedduu qabnaa jechuudha. Gama ittisuutiin illee fudhate dhibee kana ittisuutiin illee keeziiwwan adda addaa teessi gochuutiin wantoonni nama harkaa qabnu leecaloo nama qabnuu fi kan duraan qabnu wal hin gitu jechuudha. Kunis tokko gama dippiloomaasii waan hojjetameef. Lammaffaa imaammata sirrii fi kallattii sirrii gama fayyaatiin illee waan political leadershipin hordofeef jechuudha. Hooggansa political leadershipidha. Dinagdeetiin illee imaammata akkamii dinagdee keenya fayyada ammaan tana right now akkam boona exportiif import irratti eenyu wajjin hojjan. Dippiloomaasiin bu'aa guddaa qabaa jechuudha iddoo sanatti. Baay'ee kritikaalii iddoo sanatti dinagdeedhaan Itoophiyaan alergiisaa ta'uu kan alaa fudhattu illee akkamitti akka fudhattu achi keessatti immoo fayyadamummaan dinagdee akka jiraatuuf jechuudha akka walii galaatti. Kanaaf hooggansi political leadershipin jiru kennamaa jiru baay'ee cimaa fi kan uummanni illee akkasitti hubatu bifa kanaan hubatuu qabu jedheeti yaada. Galatooma. Isinis galatoomaa hordoftoota keenya sagantaan keenya har'aa kana fakkaata ture sagantaa gaggeessuudhaan kan isin wajjin turtii godhe an Malkaamuu Abdataatii hanga sagantaa biraatiin wal arginutti nagaatti.